Bismillahirrahmaan jedheen jalqabadhe, dubbii kiyya maqaa Rabbiitiin banadhe. Alhamdulillahi galata galfadhe, kunoo dhufe waan inni naa kenne fudhadhe, ofiin beeku Rabbiin of gargaarsifadhe, akkanaaf laaffisu hirkoo taasifadhe, akka waliin nu gahu rahmata isaa kadhe, siiraa wahii irrattiin isin baallamadhe, galanni kan saatee baallamee guuttadhe. Arra seeraa dubbachuuf hammartifadhe, garuu utuun jalqabin dura waa buufadhe. Garuu utuun jalqabin dura waa buufadhe, waa'ee obbolummaarraa yaada ummataa fudhe. Akkanitti fufuun gaafii jawwabadhe, gaggabaabseen seeraatti achi tarkaanfadhe. Afaaniin illee taatu quuqaa buqqifadhe. Hamma humna kootii tasiif achi kaadhe, rasuula koo irratti rahmata buufadhe. Aalii sahaabota taabi'attaan badhe. Sahaabota taabi'attaan badhe. Gooftaa koo jedhadhe, gargaarsa isaatiin ilaha illallah irraan jalqaba haasa, Muhammadun Rasulullah dhan ittaansa. Yaa jarri shaadatayniidhaaf taatan miseensa, yaa namni kana dhuunfattillee dureessa, yoom guutamnaan agarra laata akkeensa. Akkan godhu dhabee yaanni na dhamaasa, of keessa deeffadhee hafuura kubaasa, yaanni kiyya gariif hin galle caalaansa. Naa fahamsiisi yaa Rabbi sumarka dawaansa, Rabbii koos qajeelaa garuu hundeessu haasa, ol qabee lallabee dubbadhus maal baasa. Ajaba ka waan silaa iyyanuun qaqqabee asaasa, yoo namni fahame qofa faayidaansa. Galmi keenya fagoo deemsisa karaansa, walitti kuufamee nu ga'e ba'aansa. Namni kana baachuu danda'u obboleessa, dubbiin obbolummaa jabduudha jabeessa, bakka kana beekaan itti deddeebisa. Yaa namni islaamummaadhaaf taatan miseensa, Rabbuman nuun jedhe isin obboleessa. Kanaaf gaa inshaallah turtiin keessan ustaaza waliin haa ta'u. Allahu Akbar! بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا أول لوجوده ولا آخر لجوده، والصلاة والسلام على المبعوث بشرائعه وحدوده وعلى آله وأزواجه وجنوده، وبعد. Ummata jecha dura fuulli isaa jaalalli diin al-islaam irraa calaqqisu, ummata sanyii culamaa'aa, sanyii goototaa, ummata qaroomina kallattii lamaanuu addunyaa kanaa gumaache, ummata Harargee, ummata Harargee keessatti ummata Asaboot. Gaarri keessan asii mul'atu kun seenaa islaamaa keessatti Jabalu Sahaabaa jedhamuun beekama, gaara sahaabotaa. Moggaasni gaarri kun maqaa Minilik itti duulee maqootii Oromiyaa keessaa jallise keessaa tokko Asabooti. Asaboot osoo hin taane Ashaabota jedhamuun beekama. Seenaa Jabalu Sahaabaa, gaara sahaabotaa jedhamuun beekama gaarri kun. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Yeroo hedduu karama kana gubbaan baanee lafa seenaa tana keessa deemnee, akka warri seenaa gariin himutti ardiiwwan miilli sahaabotaa dhaqqabe keessaa naannoo kana jedhan. Akka warri seenaa dur himutti sahaabonni rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam erga Najjaashiin osoo Nabi Muhammad lubbuun jiran duniyarraa deeme, Najaashiin lammaffaa itti aanee dhufe amantaa biroo leellise. Sahaabonni naannoo Tigraay fi Eeltiraa keessa turan erga Najjaashiin duniyarraa deeme nageenyi isaanii jeeqamnaan tawaggaluu fi ardil Habashaa, haga naannoo Shawaa keessa, haga naannoo Harargee keessa, haga naannoo Wallaggaa keessa sahaabonni rasuula Rabbii gadi dhufan. Iddoowwan miilli sahaabaa dhaqqabe jedhamee taarika irratti galmaa'e, kitaabban seenaa biyya keessaa fi ummata Arabaatiin illee barreeffame kitaaba hedduu keessatti naannoo Asaboot kana, Asaboot osoo hin taane Ashaabota, ummata sanyii saniiti waan taataniifi seenaa. Maqaa qofatti rarra'ee hafuu miti. Seenaa dhiirri kalee lafa keessee deemte ta qalama dhiigaatiin barraa'e san dhaloota dabrutti nama dabarsu Rabbi isin haa taasisu. Lafti isin irra teessan awwaara. Teessoo wahii irra taa'aan jirtanii, bakki isin taa'aa jirtan aduu keessa, danfa keessa taa'aa jirtan. Aarrii fi awwaarri qoma nama Rabbitti amanee keessatti ima waliin geenye jedha Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam. Laa yajtami'u abadan jedha Rasuulli, waluma simu, walumatti hin dhufu jedhan. Awwaarri karaa Rabbii keessatti qoma nama muslimaa, nama mu'minaa seenee fi aarri ibidda jahannam qoma tokko keessatti ima walitti hin qabamne jedha Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam. Guyyaa har'aa lafti isin irra teessan awwaara, simannaan keessan kiiloomeetirii meeqa magaalaa kanaan ala bahee simannaa gaafa gadaa Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam Madiinaa dhaqqaban sunnama isaanii simattan. Jasadaa fi foon keenya kanaa miti, lallaafaa daciifa kanaa miti. Sunnaa isaanii jaalattanii, Rabbiin jaalattanii, jaalala saniif aduu kana keessatti qaqamtanii har'a ooltanii, aduun ibidda jahannam, aduun guyyaa qiyaamaa jismii keessan hin argatin. Daqiiqaa 10 ibidda isin keessa taa'aa jirtan kana keessa taa'uu hin danda'u, hin dandeenyu, teenyeellee beeyna. Garuu ibidda kana keessa dhaabbattanii akka waan nama gaaddisa keessa jiruu, laga keessa jiruutti dheebottan. Rabbiin waan warra dheebotee rahmata isaa keessa, araarama isaa keessaa quubsee obaasisa, Rabbi isin haa obaasu. Rabbi isin haa obaasu. Harargeen yooma wal dheebotaaf ta'e malee, jaalalumaa fi tokkummaa walitti hidhuuf ta'e malee, Harargeen biyya hanqina ulamaa'a, hanqina goototaa, hanqina hayyootaa, hanqina du'aatota gurguddaa qabaattee nun affeerre. Biyya Harargee wayta dhufnu waa fudhachuuf, gorfamuuf, waa irraa qabsiifatuu dhufna malee Harargeedhaa waan Harargeen hin qabne kennuun dhufnu. Beekumsi as jira isin bira. Qaroominni isin bira jira. Daa'ii qacalee yeroo ammaa Harargee nuu kennitee Oromiyaa nuu sochoosaaru keessaa tokko obboleessa keenya, saahiba keenya Ustaad Hakiim. Mee yeroo takka takbiiraa naa jedhaafi. Nama afaan dargaggeessaa beeku, nama afaan waaqi'a zamanni itti jiru beeku, marfee zamanaa wal qabsiisee itti nama waraanuu beeku Rabbi isinii kenne, isin keessaallee Rabbi nuu kenne. Allahu akbar. Dhaamsi gabaabaan ibidda kana keessatti sa'aatii dheeraa isin gubbaa gaaddisa keessa dhaabbanneen haasofnu, majlisni bulchiinsi, hayyoonni fuuldura kana teessan, warri sagantaa kana qindeessitan hundi keessan Rabbi isin haa galateeffatu. Qaama nageenya irraa qabee warra sagantaa kana kaleessa, dheengadda, ji'a har'aa irraa qopheessuu eegalerraa cufa keessa waan jaalatu Rabbi isinii haa kennu. Dhaamsi gabaabaan daqiiqaa asirra jiru tana gubbatti dhaammadheetiin bu'uu barbaadu, culuwwul himmaa. Culuwwul himmaa jechuun mul'ata. Mul'achuu fi mul'anni gargara. Gariin namaa mul'ata qaba. Gariin namaa mul'achuu barbaada. Hedduu warra mul'atuu fedhuu warra mul'ata qabuu miti. Mul'ata qabaachuu fi mul'atuu jaalachuun gargara. Ilmi namaa kun aqliin lamatti qoodamti aqliin. Uquulun tahuumu hawla alhashi wa uquulun tahuumu hawla al'arshi. Aqliin takka aqlii gaddeebitee hojii gadhee, hojii gowwaa, hojii fokkattuu hojjettu. Ta wanni isiin irra naannoftu naannoo garaa, naannoo mana fincaanii irra achi hin siidhe. Aqlii mana sadi jiddutti umriin irraa dhume. Manni tokko mana waa irraa hojjetatu, manni lammaffaan mana irraa waa nyaatu, sadaffaan mana fincaaniiti. Aqlii hedduu Rabbi tanatti goolabe. Aqliin lammaffaan uquulun tahuumu hawla al-arsh. Kun rajulan rijluhu fi thara wa haamatu himmatihi fi thurayya. Nama miilli isaa ardii torbanii gadi jiru, ka mataan isaa samii torbanii ol jiru tahi jedhan. Akkas ta'uuf immoo Jalqaba an taquula laa ilaaha illa Allah. Dura dursoo laa ilaaha illa Allah jetteeti gara arshii imalta. Namtichatu Ameerikaa turee gale na fakkaate. Gaafa inni ganda isaatti deebi'u sheeka isaa ka taa'ee Sahiha Bukaarii qaraa'isurra dhufe jedhan. Yaa sheeka, addunyaan guddattee dagaagdee, qaroominni isii fagaatee, teleskooppii yaabbatteeti addunyaan ji'a gubbaa baate, isin haga har'aa teessanii Bukaarii maqaraasiftanii jedheen tuffatuu barbaadeeti inni. Xiqqeessuu barbaadeeti mataa gaccabsuuf. Warra qaroomina meeshaa fi uffataaf carqitti fassaree jira. Warra qaroominni isa biratti birrii lakkaa'uu qofatti deebi'e. Jennaan waan jedhaniin sheeyni, Dhaalika makhluuqun wasala ilaa makhluuq. Ji'a gubbaa bahuun yoo ka jiraatu ta'e, makhluuqumatu makhluuqa gubbaa bahe malee wanni haarofni dalagame hin jiruu jedheen. Nuti immoo Sahiha Bukaarii qaraaneeti Khaaliqa bira gahuu barbaanne jedheen arshiin. Garuu beeytaa jedheen, ka bakka lameenittuu kasaare nu osoo hin taane sihii kana jedheen. Faranjii wajjinillee ji'a gubbaan baane, nu wajjinillee Bukaariin qaraane jedheen zeerotti isa deebise. Qaroominni akka faranjiin tokko jedhe, nuti warri Ameerikaa jiru qaroomni yoo jennellee haga har'aa waan farshoo dhuynuuf, badii adda addaa keessatti waan kufneefi mul'ii gadi dhoqqee keessa jirraa, osoo mul'ii olillee ji'a gubbaa baanee jennee himne mul'ii gadi dhoqqee keessa jirra jedhe. Dhoqqee keessaan baane haga har'aa. Mallaqa isaatiin bitee namni farshoo dhugee dhoqqee keessatti jigu qaroomina keessa jira jedhamee beekamaa? Aqlii, qaroominni mul'ata fagoo qabaatuun, mul'anni fagoon jalqaba laa ilaaha illallah irraa dhufa. Namni laa ilaaha illallahdhaan wal hin argatiin nama hurriin itti marsite, osomaa dhama'u duniyaa tanarraa gala, gaafa galellee ibidda jahannam seena. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Laa ilaaha illallah kalimaa tana jabeennaan hin fudhatan, qabeenyaan hin fudhatan, bareedumaan hin fudhatan. Wamaa kaana linafsin an tu'mina illaa bi'idhnillaah. Gubbaa sanii sartifikeenni sii kennama. Laa ilaaha illallah lafarraan fudhattu, jabeennaan hin harkifattu. Ummata Muhammad ta'uun qaroomina, guddina, jabeenna mootiin addunyaa kana dhabamarraa argamsiise, kawnii addunyaa dhabamarraa fideetu namaa qooda malee, laa ilaaha illallah hiyyummaadhaan osoo dhukkee taate, yeroo namni harka kee fuudhu harki keellee osoo ka nama ciru ta'e, fuulli kee ka cittaahee nama sodaachisu ta'e, osoo hiyyummarraa guyyaa lamaa sadii ka waan nyaanne illee hiyyoomatte ta'e, huccuun jismii keetirra ka ciccitu ta'e, laa ilaaha illallah qabaannan dureessi si baase hin jiru ardiif samii keessatti. Mul'ata yoo qabaatte of qofaaf hin jiraattu. Horiin aanan ofii dhuguuf hin mirgu. Mukni firee ofii nyaatuuf hin margu. Bishaan of dhuguudhaaf hin yaa'u. Aduun ofii ifuuf hin baane. Addeessi ofii calaqqisuudhaaf hin calaqqoofne. Martuu ka biroo tajaajiluuf. Layni of dhuguuf hin yaa'u, ka biroo tajaajilee mirgisiisuu dhufe. Gaafa mul'ata qabaatte, gaafa mul'anni si bira jiraate, bakka irraa dhufte beeyta. Waan dhufteef beeyta addunyaa tana. Bakka deemuu deemtullee, bor maaltu akka si eeggatullee beeyta. Yaa ummata Muhammad, guyyaa qiyaamaa Rabbi Nabi Muhammadii wajji isin haa kaasu. Warra 70,000 osoo azaabaa fi hisaabni isarra hin jire jannata galu san keessa Rabbi isin haa galchu. Quuqaa isinit jirtu, rakkoo isinit jirtu Rabbi isinirraa haa buqqisu. Gaafa ardii tanarraa kaatanii galtan, yeroo sagantaan kun xumuramu, rakkoon teeta duniyaaf aakiraa Rabbi sirraa haa xumuru. Waan milkaa'ina jedhame guutuu Rabbi sii haa kennu. Ilmi namaa nama ka jedhamuun gaafa duniyaa tana gubbaa jiraatu addunyaa biraa, dhaloota biraa, seenaa biraa, ashaaraa bareedduu addunyaa tana gubbaa kaa'ee gaafa deemerraa namni namooma guuta. Namni of qofa gabbisee, of qofa obaasee. Of qofaaf mana ijaarratee, of qofaaf of uffatee, osoo addunyaa tanatti firee takkan buufne deemu, reeffi isaallee wayta siree janaazaa baatanii qabrii geeggessan ni ulfaata. Gaafa ati asirraa deemtu, addunyaa yoo siin boohin, haga ati asirra jiraattee sin jaalanne jechuu. Ilmi namaa kun lama: tokko nama addunyaa tanatti bu'aa buusu, firee wahii addunyaa tanarra kaahee dabru; tokko ka addunyaa tanatti ba'aa tahee. Namni lamuma: tokko ka yoo inni du'e eenyu bakka nu bu'a jedhanii jala cinqamaniifi tokkommoo osoo nurraa du'e jedhanii itti cinqamani. Lamaan san keessa ati kaminni? Lamaan san keessa iddoon kee eessa? Dhagahu jirtaniimi? Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam, innama addunyaa li arba'i nafar. Addunyaan tun, jiruun tun namuma afur qofarra dhumte jedha Rasuulli. Tokko, rajulun aataahu Allahu maalan. Tokko nama Rabbi qabeenya itti dhangalaasee, qabeenya isaa kennee, haala isaa mijeessee, karaa khayrii keessatti, karaa ilma namaa tajaajiluu, of ijaaruu, addunyaa ijaaruu, aakiraa ijaaratuu keessatti xumure. Sun warra milkaa'e jedha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tokkommoo rajulun, nama Rabbi qabeenya isaan kennin, ka osoo Rabbiin akka ebalutti naa kenne, khayrii inni ittiin dalage, seenaa inni ittiin hojjate san hojjadhee duniyarraa deema jedhee dharra'e. Fahumaa fil ajri sawa. Jarri lachuu mindaa keessatti, badhaasa keessatti wal qixa jedhan Rasuulli. Inni lammaffaa nama Rabbi qabeenya isaa kennee, haraama Rabbiin jibbe, seera Rabbiin seerate ittiin cabsee, ilma namaa ittiin boochisee, ilma namaa ittiin duyda gaccabsee, waan haraama jedhamu hunda ittiin dalagee, quufee, nyaatee, ittiin bashannanee duniyarraa dabre. Kuni warra kasaaraati. Ka lammaffaa ammoo, yookiin inni afraffaa, nama Rabbi qabeenya isaan kennin, ka osoo Rabbi qabeenya naa kenne akka ebalu ittiin baalage, ittiin fokkate, bakka inni ittiin dhaabbate kana dhaabbadha jedhee itti dharra'e, bakka hamtuu. Fahumaa fil wizri sawa. Jari lachuu musiibaa keessatti, khasaaraa keessa wal qixa jedhan Rasuul sallallahu alayhi wasallam. Khasaara kama qaala Abdullah Mubarak. Abdullah Mubarak maal jedhe? Min atbaa'i التابعين: كم من عمل كبير تصغره النية وكم من عمل صغير تكبره النية. Hojii xixiqqoo meeqa ka yoo achi ilaalan hin mul'anne, niyyaan isaa, fedhiin isaa, ikhlaasni inni Rabbi biraa qabu isaa guddifte jedhe. Hojii gurguddaa meeqa ka bakka hundaa mul'atu, sababa inni niyyaa fokkattu, mul'ata fokkattu, karoora fokkattu, istiraateejii fi pilaaniin isaa gabbu'aa ta'e, sababa saniif jecha Rabbiin hojii isaa ajjeese jedhe. Ilmi namaa kun saditti qoodan: tokko ka addunyaan tun addunyaa quban qabne, ka addunyaalleen isa quban qabne, nama lafti yoo bariite ka'ee nyaata ni dhuga, warra reef isiniin jedhe, ka mana sadi jiddutti umriin isaa dhume sanin beeytaniimi, ka bakka dalagaa, bakka irraa waa nyaatu, bakka itti galabbatu shintibeeti jidduu kanatti warra dhume, warra gaafa duniyarraa deemu shintibeetii inni guutee fi surree fi jaakettii fi kootiin inni uffatu qofti addunyatti irraa hafu, ka buddeena qofarraa du'u, ka dhaloota seenaa qaburraa hin duune, ashaaraa bareedduu ummataa hojjate sanirraa hin duune, addunyaallee quban qabu, addunyaalleen isa quban qabdu. Lammaffaan nama addunyaa quba qabu, ka addunyaan isa quban qabne. Sun kaminni? Nama waan addunyaan itti ooltu guutuu beeku, oduu addunyaa, ajandaa addunyaa, zambiila oduu jechuu dandeetta. Afaan birootti yoo jijjiirre, zambiila oduu, zambiila ajandaa, bakka akka tiisisaa bakka hundaa mul'atu, akka saree raqa hundarraa dutu, ka bakka gadhee fi bakka fokkattuu hundatti argitu, bakka dhiiga namaa dhuguu, foon namaa nyaachuu. Nama hamachuu, ganda keessa deemee sixrii falfalaan nama ilma namaa dararuu, akka tiisisaa bakka hundaa mul'atu, ka qabeenya ummataa nyaatu, ka kiisii ummataa harka naqee ummata hatu, ka nageenya ummataa jeequ, warra ajandaa qofa osoo hordofu. Akka Doktor Aayid Alqarniin jedhe, nama garii Rabbiin ardii miila jala jirtu tana fuudhee mataa gubbaa kaa'ate. Ardii cinqaa duniyaa guutuu isa mataa gubbaa qaba. Cinqaa keessatti illee isa hirmaata, coggaarraallee dhukkuba coggaarraatiin illee isatu duniyaarraa gala. Kuni irra hedduu waan ardiin tun guuttamteeni. Inni sadaffaa, ka addunyaallee quba qabu, ka addunyaalleen isa quba qabdu. Maaliin isa quba qabdi duniyaan? Biyya ijaara, biyya utuba, waa barsiisa, karaa namatti garsiisa, dhukkuba ummatarraa fayyisa, dukkana ummatarraa saaqa. Inni kuni nama muraasa. Warroota Rabbiin wa qaliil jedhee dubbatan keessaa tokko, warra sadarkaa sadaffaa ka ardittillee qeebalame, dhaloota dabrerraa fuudhee dhaloota itti aanuun gahee, ilma namaa hafuura baafachiise, ashaaraa bareedduu addunyaa tana gubbaa kaa'ee dabru san Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Dhumarratti wanni isinii dhaamu, biyya keessa dhalatte tana gaafa keessaa dabartu, du'a keetiin gandi ati keessa dhalatte tun maal dhabdi? Yoo ati duniyarraa deemte, yoo ati addunyaa tana gadhiifte, ganda kana keessaa qabrii seente, si dhabuudhaan gandi kun maal dhaba? Yoo gandi kun si dhabuudhaan waan dhabu hin qabaanne, jiraachuun kee hiika tokko qabaataan jiru jechuudha. Namni nama yoo du'e nama hir'isutu jiruun isaa nama dabala. Jiruun isaa nama guddisa. Namni gaafa duniyaa tanarraa kufu addunyaa tanaa bu'aa hin qabaanne, addunyaa tanan hir'ifne. Haga addunyaa tana gubbaa jiru, akka ulamaani jedhan, in lam takun ala duniyaa tanaa yoo waan dabalini, addunyaa irra dabalamtee ba'aa taate jedhan. Gaafa duniyaa tanarraa deemtu seenaa ashaaraa bareedduu. Mee fakkeenya isinii kaaha: warra umrii gabaabaa jiraate, seenaa gurguddaa addunyaa tana gubban lafa kaa'ee dabre. Imaamu Nawawii beeytu? Namni Arba'iina qaraatame, namni Arba'iina beeytan, namni Riyaadu Saalihiin beeytan, Imaamu Nawawiin gaafa duniyarraa deemu umriin isaa waggaa 44 jedhan. Ulamaan garii waggaa 41 jedhan. Namni kun nutu Arba'iinaa fi Riyaada qofa beeka malee, sheekota Shaafi'iyyaa keessaa number one jechuu dandeetta, warra mujaddida madhaba Shaafi'iyyaa haaromsi keessaa. Kitaaba Almajmuu' jedhu mujallada 24, kitaaba Al-Adhkaar jedhu, kitaaba Riyaadu Saalihiina ka duniyaan guutuun beeytu, Arba'iina akka kutaa mana barumsaa fakkaatu san addunyaarra kaahee dabre. Waggaa 41 yookiin waggaa 44 qofa jiraatee duniyaarraa dabre. Har'a Imaamun Nawawii bakka nama dhaabbadhee haasawu kana ana asii dubbataa jiraami, yoona nama miliyoona meeqatu addunyaarraa maqaa isaa kaasaa jira sa'a kana keessa. Seenaa taariika. Imaam Siibawayhi, abbaa naxwii barreessuudhaan Araba ta'uu dhabuu wajjin kitaaba Alkitaab jedhu barreessee, addunyaan tun hagar'aa galaana ta'e. Ulamaani kitaaba isa wayita himan maal jedhan? Kitaabni Siibawayhi barreesse akka galaana bahraati, namoota hedduu keessa dhume jedhan, garra qabeedhan keessa seenee kitaaba isaa keessaa bahuu dadhabe. Kitaaba inni addunyaarra kaahee dabre bahaa seensi addunyaa kun guutuun dubbisee irraa fayyadama. Umriin isaa garuu waggaa 32 du'e. Umriin isaa waggaa meeqa? 32 duniyaarraa deeme. San dura duba isin deebisa. Umar bin Abdul Aziz waggaa 40 yookiin waggaa 39, waggaa lamaa fi walakkaa waan jedhu bulche duniyaa tana. Garuu bulchiinsi isaa jaarraa 30 fakkaata. Biyya quubsee, rakkina keessaa ari'ee, siistama siyaasaa bulchiinsaa hunda sirreessee, hiyyummaa biyyarraa buqqisee, namaa miti, horii biyya jiruu miti. Allaattiin gaara keessaallee biyya teennatti hin beelahin jedhe, midhaan fidee gaara keessa facaase Umar bin Abdul Aziz. Namni sun gaafa duniyaarraa deeme waggaa 39. Namni umrii dheeraa jiraatuuni miti, hojii dheeraa addunyaa tana gubbaa maadaamati samaawaatu addunyaa tana gubbaa kaahee deemuudhaani. Yoo gara duubaatti isin deebise, sayyida addunyaa kanaa ka dhalli namaa tokko isan caalle, ka ofii ragaa bahee "Ana sayyidu waladi Aadam" ofin jedhe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waggaa 63 qofa jiraatan. Waggaa 63 kana keessatti hangi isaan ummataa hojjetan, hangi isaan jijjiirama addunyaa kana guutuu fidan waggaa 23 qofa. غير وجه التاريخ صلى الله عليه وسلم. Fuula addunyaa tana gubbaa jiru jijjiire, seenaa bareedduu addunyaa tana gubbaa kaa'e, risaalaa samaawaata gubbaa ambiyoota hundarratti gadi jigaa dhufe goolabbiidhaan Rabbi isatti kenne. Jechoonni isaanii har'a yeroo isaa eeggate saayinsii fi teknoolojii tokko kan waliin faallessine hunda caalee cabsee argame. Har'a Awustiraaliyaa keessatti haayilaandii nama bishaan ittiin dhugu gubbaa osoo laga yaa'aa jiru irra jiraatte bishaan hin qisaasin jedha. Jechi suni jecha Nabi Muhammadi. Awustiraaliyaa gubbatti haayilaandii gubbaa barreeffatan. Warri isatti amanuu dhabellee, warri beekamtii nabiyyummaa isaa kennuu dhabellee, beekumsa isaatiin booji'amanii irraa hatanii garii maqaa irraa jijjiiranii yuunivarsiitiiwwan addunyaa keessatti barsiisaa jiran. Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam, abbaa umrii barakaa, umriin isaanii umrii barakaa, رجل غير وجه التاريخ، نبي عمره مبارك، nabiyyi umriin isaa barakaa qabdu. Nabiyyoonni biroo waggaa 1000 ka jala jiraatantu jiran, ka waggaa 600, waggaa 200, waggaa 440, waggaa 479, nabiyyoonni hagana jiraatantu jiran. Nabi Muhammad garuu umriin isaanii waggaa 63 qofa, umrii awwalii afur. Hangi isaan seenaa jijjiiran garuu, hangi isaan ummata hojjetan 23 keessatti akka imaam aalimtichi beekamaan waggaa gara 20 ana fakkaataa duniyaarraa deeme Aliyya Xanxaawiin jedhe, minbara tokko qofa ture jedhe addunyaa kanarra. Minbarri sun mukarraa dalagame jedhe. Minbara san gubbaa dhaabatee Muhammad addunyaa tana guutuu jijjiire jedhe, minbara mukarraa dalagame. Har'a garuu minbara warqirraa dalagame, hadiidaa fi meetaa fi sibiila meeqarraa qalama meeqatti dibanii jijjiirama tokkon jiru jedhe har'a minbarri miliyoona meeqarraa. Sababni isaa لأن واعظه من خشب. Ka dur minbara mukarra dhaabbatu warqii, ka har'a garuu minbaroota duniyaarra guute kun haalli isaa muka fakkaatu, kanaaf jijjiiramni addunyaarraa dhabame jedhe. Dhumarratti seenaa dalaguuf namni gaafa duniyaarraa deeme faana bareedduu addunyaarra dhiisuuf jalqabni waa hundaa waa barachuu. لا خير في من لم يتفقه. Rasuulli akkas jedhan: namni hin baranne khayrii hin qabu jedhan Rasuulli. Namni khayrii hin qabne maal qaba? Sharrii qaba. Namni waan baranne, akka Chaayinaan jette, nama waan baranne nama ta'ellee nama hin fayyadne, horiillee ta'ee namni ittiin fayyadamne homa isa uumeef Rabbuma beeke jette Chaayinaan. Osoo re'ee ta'e gaangoo ta'e yaabbatanii bakka wayiitiin dhaqan. Osoo re'ee ta'e takkaan elmatan, takkaan qalatan, takkaan gurguratan. Nama waan baranne, nama beekumsaa bakka hin qabne, nama ta'ee nama hin fayyadne, horiillee ta'ee namni ittiin fayyadamne homa isa uumeef Rabbuma beekaan dubbii laafaa miti. Namni yoo hin baratin seenaa keessaa bakka hin qabu, jijjiirama keessaa bakka hin qabu. Tokko seenaan sirraa hafuuf barumsi umriidhaan hin daangeffamu. Haga feete dulloomi, haga feete busy ta'i, sa'aatii tokkollee maan taane yeroo kitaaba dubbiftu, yeroo waa barattu, yeroo sammuun kee kun qaramu qabaatu qabda. Barumsa yoo jedhamu barumsa shari'aa qofaa miti. Barumsa jireenyaa hunda, waan biyya fayyadu kamuu keessatti xiyyeeffannaa kennu. Lammaffaa, namni seenaa gaarii dalaguuf hiriyyaa filatuu qaba. Hiriyyaan akka liiftii fooqiin koran sani yookiin akka maslaaliiti. Maslaaliin beeytaniini asiin ba'e nama baasa. Gatillee kan nama dhibsu. Hiriyyaan fokkataan, hiriyyaan kaayyoo qabne, hiriyyaan akka tiisisaan akka hundee mul'atu, hiriyyaan dhoqqee hunda keessa jiru. Ka akka saree raqa hundarraa dutu jahannamiin si buusa. Abii Xaalibiin namni kaatimaa balleesse hiriyyaadha. Nabi Muhammad bira taa'anii kalimaa takka ta guyyaa qiyaamaa ragaa sii bahu, ta fuuldura Rabbiitti ragaa sii tahuun laa ilaaha illallah takka naa jedhi yaa Abaa Xaalib jedhan Rasuulli. Garuu Abii Xaalib wayta inni Abii Lahabii fi Abii Jahliin laalu jarri atarghabu an millati aabaa'ika, karaa abbootii keetii gad dhiiftee deemtaa jedhanii. Osoo Rasuulli asiin kanatti qican jarri asiin keessaa gad nayxu. Bitaa mirgatti osoo raata kufeeti huwa alaa millati aabaa'ihi, karaa abboota isaa irratti jira jedhee ruuhiin keessaa baate. Hiriyyaan haga sadarkaa kaatimaa si balleessuu, barumsa keessaa si baasu, ka nama keessaa si hambisu, ka guddattee diinagdeen akka namatti hin dhaqqabne si godhu hiriyyaa gadheedha. Hiriyyaa filachuu barbaachisa. Bakka shoorbaatti walitti dhuftee, bakka saambusaatti walitti dhuftee, bakka mana shaayii beetitti wal baratteef hiriyyaa jireenyaa hin godhatin. Hiriyyaan gariin hiriyyaa summiidha. Nyaanni tokko summii qaba yoo siin jedhan xiqqoma irraa nyaadhee dhiisan jettaa? Yeroma sanitti dhaabda. Hiriyyaa filatuun Rabbiin illee walii si galcha, ilma namaatiin illee walii si galcha, seenaa addunyaa keessatti illee si hambisa. Hiriyyaadha. Sadaffaan sa'aatii kee qusadhu. Nama tartiiba malee jiraatu hin ta'in. Addunyaan karoora waggaa dhibba. Namni keenya karoora waggaa dhibbaatii miti, karoora sa'aatii tokkoo baasuu hin danda'u. Manaa baahee nam tokko paastaa biteeti mana ol deebi'a. Yoo mana ol deebi'u ammallee sooqii dabagadhe. Waan daqiiqaa silaa bakka takkatti pirogiraamii namni sochoosu bahee sa'aa takka keessa karoora takka hin qabu. Pirogiraamni sa'aatii yoo hin jiraatin waggaa 10 har'aa diinagdeen kiyya eessa dhaqqabuu qaba? Barumsaan eessa dhaqqabuu qaba? Ummataa waa hojjatu keessatti gaheen an qabaadhu eessa jiraachuu qaba? Waggaa 10 har'aa, waggaa shanii har'aa. Nama waggaa 20 osoo Faatihaa hin baratin waggaan 20 irra darbe. Salaata hin sirreeffatu. Waggaa 20, waggaa 20 durallee Faatihaa caccabsa. Waggaa 20 boodallee Faatihaa caccabsa. Bara. Barsiisa dideetii miti. Al-ilmu yu'taa walaa ya'ti jedhan dur. Ilmii itti dhaqan malee namatti hin dhuftu. Har'a ilmii namatti dhuftee balbala nama dhadhooyte namni jalaa balbala banuu dide. Kanaaf barumsa waa baratuu, sa'aatii qusatuu, kitaaba dubbisuu, ejjannoo qabaatuu, Kaayyoo wahii, waan wahii, waan biraatu haa hafu. Balbala gubbaa dhaabbattee guyyaa jum'a jum'aa hulaa masjidaa irra dhaabbattee osoo siwaaka namni ilkaan ittiin rigatullee namaa qoodde gaafa duniyarraa deemte ashaaraan tee saniin si dubbatan. Nama ashaaraa takka malee duniyarraa gale faanti isaa duniyarraa haqamti. Ji'a tokko guddatee ji'a takka booda namni maqaa isaa kaasu hin jiru. Haga seenaan kee, hojiin kee ikhlaasa wajjiin akka Ibn Al-Jawziin jedhe ikhlaasni ana hojii. Ixaanni bakka tokko aara, bakkuma tokko jaalallee. Garuu immoo bakka hunda urgaaha ganda hunda keessa. Namni yoo Rabbii walii gale ganda hunda keessa urgaaha, hojiin isaa ni urgaaha. Gaafa qabrii seente qabriin lafee fi foon kee yoo nyaattellee seenaa kee hin nyaattu qabriin. Qabriin foonii fi lafee balleessiti malee seenaa gaarii hin balleessitu. Nama seenaa fokkataan ilma namaa boochise, qabeenya namaa nyaate, amaanaa namaa nyaate, zulmii dalage, maqaa namaa balleesse, biyya waliin dhahe, ganda keessa deemee ummata adda cire, seenaa gadhee, seenaa fokkattuudhaan duniyarraa galu Rabbi nun taasisin. Sagaleetu xiqqo na dadhabee haasawallee yeroo dheeraa walirra turre har'aaf balbala banuu haa taatu. Asaboot, duraanillee isinitti dhama'aa turre, isinii wal arguu hawwaa turre, garuu Rabbiin har'a girdoo jidduu keennaa saaqee wal nu garsiise. Idnii Rabbiitiin tun furtuu jalqabaa walitti banuu nu haa taatu. Nama walitti deddeebi'ee wal argu Rabbi nu haa taasisu. Qoma keessan Rabbi iimaanaan isinii haa guutu. Mataa keessan Rabbi beekumsaan isinii haa guutu. Qaama keessan Rabbi fayyaan isinii haa guutu. Jiruu keessan Rabbi barakaan isinii haa guutu. Rabbiif jedhee isin jaalladhaa naa ulfaadhaa. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. وبركاته. الله أكبر.